Himbaatu nu keessa jetti mata-duree walalootiya. Diinni keenya hunduu ni reeba dibbeessaa ifan gadda jedhu afaan hin fakkeessaa ifan gadda jedhu afaan hin fakkeessaa manatti yoo galu aleela sirbasaa. Firri keenya boo'e dhiiga dhangalaasee haaceen du'e jedhe hunduu gadda labsee haaceen du'e jedhe hunduu gadda labsee. Ani garuu hin jenne Hacaaluun du'eera goonni du'ee hafes hin jiru lafarra goonni du'ee hafes hin jiru lafarra. Dhiira du'ee hafe naayif naqaasaa meesii yaadachiisa warra boqotan keessaa yaadadhu Taaddasaa kan akka Bishee Garbaa ni yaadata namuu leenca akka Alamuu kan isaa immoo Addaam Jaalnadhii Gammadaa ni beeka eenyumtuu leenca ija barbadaa ni beeka eenyumtuu leenca ija barbadaa. Ammas beenusin laalchisa kan baafteef faranjiin maqaa goota akka Abdiisaa Aagaa Fiwudaalizimii mormuun kan yaaddesse gantuu namni hin beekne jiraaree Jeneraal Waaqoobu. Namni hin beekne jiraaree Jeneraal Waaqoobu. Ammas siif dabalakaa goota maqaan galu kan hin beekne sodaa leenca akka Agarii Tulluu kan sabaaf fannifame otoo biyyi ilaaluu kan sabaaf fannifame otoo biyyi ilaaluu. Inni jira Dr. Hayilee Fidaa kan biyyatti galche qabsoo Oromoo diidaa. Kan biyyatti galche qabsoo Oromoo diidaa. Kan gumaache qubee Oromoo ta'uudha. Kan gumaache qubee Oromoo ta'uudha. Haacee Ilma Hundeessaa ati sin duune bee Haacee seente galmee kana keessa ni jiraatte yoomuu biyya keenya keessa ati hin baddu yoomuu sammuu dhalootaa keessa ati hin baddu yoomuu sammuu dhalootaa keessa.